Biyya shooleetiya walee walee maaliyoon si duukaa galee. Walee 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 ya shooleetiya walee walee maaliyoon si duukaa galee. Gorooga marratti qaamalee qabanii duraa maalatu gorooga marratti qaamalee qabanii gorooga marratti. Nagaa jirtu? Ayi, nagaa kooti gara Rabbi. Ijoollee Oromoo, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Oduu gammachiisa. Oduu gammachiisaa kan zarirraa bilisa ta'e, kan waree minaaminirraa bilisa ta'e. Warri akka koo rakkattan, warri akka koo yaaddoftan, warri akka koo huqqattan quba baasaa. Warri kiiloo 46 taatan bichaadha. ብቻና ብቻ ነው። ብቻና ብቻ ነው ዛሬ ንግግሩ። Ani kiiloo 46 bichan ta'e. Nan nyaadha, achi buute. Nan dhuga, achi buute. Dubrummaa gatii si furdistii min himamtu. Ruuzii adii nyaadhu, min hamtu. Fuwaakee nyaadhu, min hamtu. Dubuma hin jirre. Akkuma kattaan goggogeetuma deema. Goom Itoophiyaa galus, Itoophiyaa gisee dhufus. ያው ያው ነው፣ ሰው ሰው ነው በቃ። Namni nama በቃ፣ ሰው ሰው በቃ። Namni kun በቃ sanuma, no change problem mook ana. Amma ufagaa qaxxiyyee waan addisii isinii qabadhe, oduu gammachiisaa. Warri daallee namaa laaltanii oduun akkana ta'e, warri borcii namaa laaltanii oduun akkana ta'e, akka kootitti arraatan quba baasaa gaara, harka baasaa, harka dafaa. Ani gaa obboleettiin teessan aadde Tigistiiluu har'a furmaata jara kanaa hundaayyuu argadheetan jira gaa namni. Furmaata huqqina argadheetan jira. Torban har'aa yoon ani borcii isin akkanatti naan dorsita san dhiibee dhufin, daallee sanoonaan akkatti istaappaa kaasee dhufin, na eegaa torban kana keessa. Maal argatte warri naan jettan, isiniif maxxansa suuraa isaa, na dhaggeeffadha. Amma isinii maxxansu, gaafa wixxeetii isaa argina isinii maxxansa. Moo amma isinii maxxansu. Dafaa, warri akka keetti kiiloo 40 mana kiiloo 40 keessa jirtan qofa. Biyya Arabaa keessa jirtan. Maali giiftiitu ombi ruuzii nyaatu, ruuzii ombi nyaatu uma nyaan, daabboo ombi nyaatu uma nyaan, harka koo argaa. Nama ammaatu nama daakkee sanuu nama qalabatii natti godhanii. Hawwoon bubbeen tokko ofii fuudhee Itoophiyaa na galchu tiraanspoortii tokko malee. Kanaafuu amma malli argame, furmaanni argame gara koo. Haayi naan jaa keessan dafaa. Haayi haayi, harka baasa, tokkichi keessa hin hafina, warra kiiloo 46 qofa, warra 55 goomsaa minaamina isaa 70 minaamina hin beekuan. Warra mana 40 keessa jirtan akka kiyya. 46 quxuxiidhaan dafaa, qaalii wanti anaan rakka dhubaka keessani. Amma dharraan walirratti beekanne, ombi waan nyaatu argani daa, ombi waan idaa isin waan nyaattan qabdani. Nu mana maadaamiitiin baanu, abbaan keenya badee, isin waa nyaattanii nyaattanii boccii baanu xuftan, miidiyaa irratti baatanii wal agarre mi'a. Haaya, warti dachaan egaa ammas. Amma qoricha sanis wajjinumaan banna, isinuma biratti liqimsas, yoo nan du'es borganama isinumatu na awwaallatas. Wanti kun, qorichi kun Iraan irraa naa dhufe. Iraanii biyya kana keessa hin jiraachuu mala, hin jira jettan abdii kutaa. Namittiin obboleessa namicha kiyyaati, obboleettii namicha kiyyaati. Qadhoo ekeraa tana laaltee uma nyaattaa maan gabbannee, rakkoo garaa kee keessa jiru maalidha? Shiboo nyaattee uftee biyya teetitti naan jetteet, shiboo nyaattee sa'aatii naan jetteet, qoricha kana biyya galtee jennaan na ergite nama Iraanii gara Dubaayii ufutti. Guys, xalabadhaa, hin jiraa footoo isaa kan agartaniiti, warra Ingilizii beektan dubbisaa. Isin biratti liqimsa, yoon du'es nagaatti, yoon jirus nagaatti, jaalallee koo wajjinumaan buqqisna guys. Hayyee, wanta kana amma gaanatti hin tolu, moobaayilii keessan kaa nan buqqisa. Na hordofaa, abbaan koo badee har'a. Wanti kun xaasaa keessa jira. Dubbiin badaa itti arsiisa. Akkanatti keessa kaa'anii galgala takka. Ganama takka jaanii kiniinii loonii abbaan koo bade kiniinii loonii fakkaata. Wajjinumaan buqqisanii miti ree. Yoon du'es nagaatti. Borganama waan akka afuufamee akka wannoo kanatti afuufamee wanti kun osoo nyaatin liqimsinaan jedhan osoo nyaata nyaatin oguma beeloftu. Kininichi garuu kininicha horii bitassani horii haa gallu. Horii huqqataadha bitassani akkanatti fakkaatetti. Haadhiyoo haadha kiiloo 39 aanu 40 laal takka bicha si caala. Akkanatti of keessaa qaba agartanii. Viitaaminii C ta'e, B ta'e, D ta'e, F ta'e hin beeku. Yoon du'es nagaatti isin duratti liqimse jira. Isinii galee jira. Lubbuu wanti sheerri olii go'agaa sheerri olii go'a na dhaqqabaa yoon du'es jirtaa jettan borganama immoo isiniif hojjedha viidiyoo yoon achiin hafes nagaatti. Isinii galee warri na jaallattan isinin jaaladha. Liqimsa egaa kan na nyaachisuuf kan na kaachisuuf kan na teessisu waliin beeku liqimsa ce'u nagaan tura amma borootitti. Maali?